Jira jirtu guyyaa har'aa viidiyoo birooti walitti deebineetii jira. Viidiyoon guyyaa har'aa hedduu tokko nama gaddisiisa, hedduu tokkollee miira keessa nama galcha. Egaa suurawwan daa'imman kanneen lameen asirratti argitanii kana hojjettuu mana isaanii hojjettuun daa'imman kana lamaan bakka tokkotti lubbuun isaanii darbeetii jira jechuudha. Egaa ishee tokko albeedhaan qalteeti kan ajjeeste, ishee lammaffaa immoo huuteetiidha kan ajjeeste jechuudha. Baay'ee tokko namatti dhagahama. Erga ijoollee kana ajjeeste illee mana harka ishee poolisiitti kennatteetii jirti. Yeroo baay'ee Itoophiyaa keessatti namni hin ajjeefama, nama hin ajjeesanii sana booda harka poolisiitti kennatu jechuudha. Yaa hidhamanii ni nyaatanii hin dhuganii, garuu adabbiin akka namni yeroo birootiif irraa baratu wanti namaaf kennamu hin jiru jechuudha. Keessattuu mootii duuni daa'imti kana ajjeefamuun daa'ima kana hedduu tokko namatti dhagahama. Osoo hanguma fe'aniiyyuu ijoolleen kun daa'ima waa balleessanii aarsuu danda'u. Garuu immoo kana hunda garaa jabaateeyyiiti namni ijoollee kana hojii kana irratti raawwachuun ijoollee kana qaluun hudhuun hedduu tokko namatti ulfaata dhugaa rabbiinna. Ani fayyaayyuu waan qabdu natti hin fakkaatu yookiin rakkina sammuu qabdi ta'a malee namni fayyaa qabu tokko harka maalitiin daa'ima tanneen ajjeesa kan jedhu ana hedduu tokko natti dhagahama. Wanti kunillee kan ta'aa jiru Addis Ababaa keessattidha jechuudha. Karaa poolisiitiinis haa ta'uuti gara mootummaatiinis haa ta'uuti namni tokko gaafa nama ajjeesu wanti baqii ta'e tokko wanti nama barsiisuu danda'u tokko namaaf hin kennamuudha. Kanaafiyyuu nama ajjeesuun akka baqa akkuma namni tokko tiitisa ajjeesuu akkasittiidha kan ilaalamaatii jiru jechuudha. Ajjeesan harka poolisii kennadha akkasittiidha kan of ilaalu hin nyaata hin dhuga inni waan ta'u hin jiru jechuudha. Ijoollee hanga tanaa lubbuu isaanii dabarsuu jechuun hedduu tokko namatti dhagahama. Maatiin ijoollee kana manatti gatanii akka nama kamiyyuu akkuma yeroo kamiyyuu gara hojii isaanii deemanii akka jedhanitti maatiiwwan ijoollee kana hojjettoota baankiiti. Isaan hojii deemanii gaafa hojiidhaa gara manaatti galan yommuu reeffa ijoollee kanaa argan hedduu tokko namatti dhagahama jechuudha. Akkasumallee abbaan ijoollee kanaa dhukkubsatee yookiin rifaatuudhaan of wallaaleetiidha kan mana yaalaa galee yaalamaa jiru. Haatis akkasuma. Kanaaf bichaan waanan jedhu hin beeku garuu namni gaafa nama qaxarus haa ta'uuti tokkorraa barachuu qaba. Yeroo hunda boo'icha, yeroo hunda gadda, yeroo hunda akkana jedhamee dubbatamu osoo hin taane mootummaan illee namoota akkanatti lubbuun isaanii darbaa jiran kanaaf waan nama barsiisuu danda'u tokko osoo laate hedduu tokko namatti tora jechuudha. Maaliif ammas yoo ta'e wanti akkanaa boru irruma deebi'ama jechuudha. Yeroo baay'ee hojjettoota manaatiin ijoolleen hatamanii yookiin wantoonni garaagaraa irra gahee wantoota akkasii ni dubbatama jechuudha. Yaa ta'u malee garuu wanti nama barsiisuu danda'u tokko hin jiru yeroo ammaa kana keessatti jechuudha. Kanaaf waaqayyoon garuu jajjabina isaaniif haa kennu maatii ijoollee kanaatiif jechuudha. Ijoollee kanallee mootii waaqayyoon lubbuu isaanii haa maaru. Baay'ee tokko namatti dhagahama garuu ani fayyaa hin qabdi jedhee hin yaadu akka kiyyatti jechuudha. Namni fayyaa qabu tokko namni sammuun isaa dalagu tokko daa'ima kana harka maalitiin albee fudhateetii ijoollee kana qala. Dhugaa hedduu tokko namatti ulfaata. Baay'ee tokko namatti ulfaata. Amanuudhaafillee nama rakkisa. Waaqayyoon maatii isaanii ijoollee kanaatiif waaqayyoon jajjabina haa kennu. Akkasumallee gaafa namni tokko nama ajjeesu wanti nama barsiisu tokko yoo namaaf hin kennamin namni borus iftaanis irra deebi'ee gochuma kana raawwataatii jira jechuudha. Biyya keenya keessatti maal akka ta'aa jiru ani hin beeku. Lubbuun namaatillee akka lubbuu namaatti osoo hin taane akka lubbuu tiitisaatittidha kan ilaalamaatii jirtu jechuudha. Hanga lubbuu tiitisaa yoo hanqataati kan jirtu jechuudha. Namni gaafa nama ajjeeses nama saniif qixaatiin isa barsiisuu namoota biraa barsiisuu danda'u tokko hin kennamuufi yeroo baay'ee jechuudha. Kanaadha kan yeroo baay'ee namnillee akka nama ajjeesu kan taasisu jechuudha. Kanaaf kuni ijoolleen kun lubbuun isaanii darbanii jiru garuu hin deebi'anii namoota birootiif barnoota guddaa ta'uu danda'a. Gaafa nama tokko mana keessatti qaxaranii nama san sirriitti mirkaneeffatanii fayyaa qabaachuu isaatillee akkasumallee nama kana dallaalumarraa bichaa fudhatanii hojjisiisuu osoo hin taane duuba nama kanaa maalummaa nama kanaa qoratanii osoo hojjisiisanii hedduu tokko namatti tola jechuudha.
daa'ima lama dhabuu jechuun guyyaa tokkotti hedduu tokko nama gaddisiisa, hedduu tokko namatti dhagahama. Dhugaa jecha nama dhabsiisa. Waan dubbatan nama dhabsiisa, waan jedhan nama dhabsiisa kun jechuudha. Gara jabina hanganaatillee hin agarreen. Hanguma feete osoo miidhamte, hanguma feete osoo waan feete goote, waan fedheyyuu osoo taate, gattee hojii san bahuudha malee daa'imman kana lubbuu isaanii dabarsite. Haadhaaf abbaan isaanii hanga umuriin isaanii jirutti gubataatii jiraatan jechuudha. Adillam haadhaaf abbaa isaanii miti. Ijoolleen kun gaafa akkanatti ijaan arginu dhugaa imimmaan qabachuu nama dhoowwa jechuudha. Hedduu tokko namatti dhagahamu. Ganaa daa'ima xixiqqoo hanga tana geessu namni kana garaa jabaatee ijoollee kana lubbuu isaanii baasu fayyumaa hin qabdi jedhee hin yaadu ani jechuudha. Sammuun ishee sirrii hojjeta jedhee hin yaadu. Osoo sammuun ishee sirrii hojjeta ta'e garuu ijoollee kanarratti waan akkanaa raawwattu. Manni yoo ta'uufii baate, yoo itti toluu baate, gattee bahuudha. Dhiisuudha malee haala kanaan ilmoo namaa miidhuu jechuun hedduu tokko nama gaddisiisa. Ana hedduu tokko natti dhagahame dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Daa'ima hanga tanaa, daa'ima laalaniitiyyuu hin quufan daa'ima xiqqoo jechuudha. Ajjeesuu mitiitii, qaluu mitiitii, hudhuu mitiitii. Daa'imman hanga tanaa ijaanuyyuu laalanii hin quufan jechuudha. Eenyumtuyyuu daa'ima kan qabus haa ta'u, daa'ima kan hin qabnes haa ta'u, eenyumtuyyuu namni daa'ima hin jaalanne hin jiru. Garuu hedduu tokko nama gaddisiisa. Yeroon wanti akkanaa waggaa raawwatamu samoona tokkoof hin iyyamaa, samoona tokkoof viidiyoon irratti hojjetama warri yuutuubarootallee. Garuu sana booda hin dagatama bakka. Hanga yeroo biroo wanti biroo deebi'ee wanti akkanaa hanga namarra gahuutti jechuudha. Eenyumtuyyuu hojjettuu ofii mana keessatti erga qaxare itti amanee ijoollee kana akka ijoollee isaanii eegduuf gatanii biraa hojii deemanii jira. Garuu gaafa immoo itti isaan reeffa ijoollee kanaatitti galanii gaafa ijoolleen keessan duute jedhanii maal akka isaanitti dhagahamu bicha ani hin beeku. Rabbiin jajjabina isaaniif haa kennu. Ijoollee kanallee immoo itti Waaqayyoon lubbuu isaanii haa maaru. Namoota birootiif kun barnoota guddaa ta'uu danda'a. Warroota nama of biratti hojjisiisaa of jalatti hojjisiisaa jiraataniif jechuudha. Daa'imman isaanii namatti amananii gatuu hin bahan haala kanaan baay'ee tokko ulfaata. Hedduu tokko ulfaata jechuudha. Hojiin namatti hafuu wayya. Hojii borus iftaanis hin argatanii. Garuu immoo daa'imman kanneen gaafa lubbuun isaanii darbu gubaa bara baraati. Maatii qofaaf osoo hin taane namni suuraawwan ijoollee kanaayyuu argu dhugaa dubbachuudhaaf garaan nama hin danda'u. Hedduu tokko natti dhagahame ana. Baay'ee tokko nama aarsa, baay'ee tokko namatti dhagahama. Gara jabinni akkanaatis hin agarre yeroo jalqabaatiif ani jechuudha. Daa'ima hanga tanaa lubbuu isaanii baasuu jechuun hedduu tokko namatti ulfaata. Namoota kaaniifillee kun barnoota ta'uu qaba.